Lolaa lubbunam sagalii galaafachuu himan. Manneen isatti hirkatanii hojjetaman keessa mana sadii irratti jigeetti namni sagal lubbuun isaa darbee jira. Keenya naannoo Isiyooloo yoo xiqqaate namni lama ajjeefame. Nyaaphan warri gargaarisa kalee galgala biyyannum kana akkanuma harkaan qabdi nama du'ee jira amma sanaallee reefii tokkoon garumisii jira. Arbii keenya irraa Itoophiyaa seenee maaliif gammachuu guddaa uume? Duraanuu qara Itoophiyaa godaanee ammallee gana yaayyuu lafumisi deebi'ee hajedhuuf namni akkan gammadaa jiru ammallee booranallee akka malee waan milkii guddoo dassaati akka himan booranaallee. Oduu biraalee qabadee dhiyaadhaa an asli galgalooti nu dhiyaadhaa. Dhageeffatooteen jalqabaan bokkaan guddaan Itoophiyaa bakka garaagaraa roobuu jiru kalee magaala diredaawati lubbuu namittuu galaafate. Komishinariin Poolis magaala diredaawaa Komishinar Alamuu Magraa balatanaan daa'imti 3 dabalatee namni 9 lubbuu dhabuu BBC'tti hime. Kaleessa lolaan hanuumame duraan kun ganama isaa lamarraa eegaletamma isaa jaata roobe tawatanaan dallaan investimentii tokko jigeet manneen isatti hirkatanii hojjetaman keessa mana sadii irratti jigeet namni 9 lubbuun isaa darbee jira. Namoota kana keessa daa'imman yookaan ijoolleen xixiqqoon nama 3 daa'ima haraasii ji'a 3 daa'ima waggaa 2 fi daa'ima waggaa 5 fi namoonni gurguddaa immoo nama 6 walumaa galatti namni 9 rakkoo rooba kanaatiin du'anii jiran jechuudha. Dallaan sun qulqullinni isaa akkam ture? Ijaarsi isaa akkam ture? Namoota lubbuun isaanii dhaban kanaaf eenyutu amma itti gaafatama? Ijaarsa kanaan wal qabatee. Tokkoffaa dallaan kun investimentiidhaaf galleeffame. Egaa yeroo dheeraadhaaf investimentiin keessi isaa hin hojjetamne. Sababa kanaan lolaan bahuu dhabuu danda'a. Kana ganaa waan qorannu gimbiin yookaan immoo dallaan kun bishaan garmalee waan irratti hojii ta'eef sababa kanaan diigamuu danda'a. Qulqullinni isaa ilaalchisee ganaa waan ogeessan qoranne hin qabnu. Gama biraatiin immoo namoonnis manneen achitti ijaaran kun lafti yookaan wannoon investimentiidhaan naannoo jiru. Garuu immoo namoonni mana kanatti daa'effatanii ijaaran kun ayyama qabaatanii sadarkaa magaalaatiin kennaniif osoo hin ta'in namni yeroo mana rakkatu akkasumatti deemee dallaatti hirkatee kan hojjete itti gaafatamummaan isaa ammaaf kana jennee hoo ibsuu baanellee qorannee yeroo irra geenyu sababa kanaaf kan ta'e immoo gaafatamuun isaa lolu jechuudha. Ayyee guddaa galatoomaa Komishinar Alamuu. Fayyaa naaf yaadadha. Eejensii meetirooloojii biyyaalessaa irraa ogeessa raga haala qilleensa akka ta'e Abtamiru Kabadaa roobi cimaan kun itti fufaa jechuun hawaasni of eeggachuu godhuu qabaa dhaamsa dabarsan jalqab garuu roobi cimaan muddat kuniin maal akka ture ibsuun eegala. Diredaawaa irratti roobni hangaan miilimeetirii 82 roobe manneen irratti ogeessi gogaachuun lafaa uumuudhaan lubbuu namaa irratti akkasumas qabeenya irratti miidhaan gaheeti kan mul'atu. Mee akka dhaabbata keessanitti roobni cimaan uumamuu isaatiin dura akeekkachiisa namni akka ofirraa eeggatu laattanii turtanii? Eejensiin meetirooloojii eejensii odeeffannoo garaagaraa qaama ilaallatutti ni dabarsa. Haaluma kana faana wal qabatee nuti amma raaga yoo kennine waajjira bishaaniitti kennuu dandeenya, ministeera qonnaatti kennuu dandeenya. Inni mootiin qotee bulaafis akkasumas uummattoota gadaanitti ergaa dabarsuu danda'a. Kun mootummaa guyyaa guyyaadhaan sa'aatiidhaan haala qilleensa jiru hordofnee qaama dhimma ilaallutti dabarsina. Qaamni dhimma ilaallatu sun immoo irraa fudhatee dabarsuu danda'a jechaadhaan. Haaluma kanaan guyyoottan muraasa darbanis kutaalee hedduu guutuu biyyaa irratti roobni jiraachuu akka danda'u, roobni tatamsa'ina qabaachuu danda'u, roobuu akka danda'u fi iddoowwan tokko irratti roobni guddaan lolaa uumuu danda'u akka jiraachuu danda'u dursinee eeggachiisa kennee turre. Dhiyeessii raaga kanarratti jechuudha. Gamuma haala amma dura barameen karaa TV fi raadiyootiin immoo sooshaal miidiyaa kana fa'aarratti Facebook, Twitter fa'aa raaga kana ni dhiyeessitu moo? Raadiyoo fi televezyiinii qofarratti miti kan hin beekne miti amma telegiraamiin jira, feesbuukiin jira, sooshaal miidiyaan garaagaraa jira. Kanaaf isarraa argachuu ni danda'ama jechuudha. Raagni kennamus immoo haalli akeekkachiisaa isaa immoo baay'ee improved kan ta'e waan ta'eef raaga yeroo isaa eeggatee fi raaga kallattii isaa eeggate kennuu dandeenya. Gara fuulduraatti yoo guyyoota itti aananitti roobni cimaa kan balaa qaqqabsiisuu danda'u garamfaatti eegamaa hawaasni immoo of eeggannoo akkamii godhuu qaba kan jedhu gabaabbinaan mi? Waqtii amma keessa jiru kun gaafa xumura arfaasaati. Xumura arfaasaa kana keessatti immoo kan mul'atu haala qabatamaa biyya keenyaatiin yoo ilaallu qilleensi jiidha qabeessi kutaalee baharraa gara lixa guutuu biyyaa irratti shiifti gochaa jira. Keessumattuu kutaalee giddugalaa fi kibba akkasumas baha biyyattii irratti caalmaa tokkummaa agarsiisuudhaan
iddoowwan kanarratti duumessa darbee cimaa qabaachuu danda'urraa roobni guddaan lolaa uumuu danda'us uumamuu akka danda'udha kan eegamu. Kanaafuu hawaasni qalqala irra jechuun jiran akkasumas immoo sululaa fi dhimmoolaa irra jiran of eeggannoo barbaachisaa ta'e gochuu akka qaban dhaamsa kan dabarsu. Keeniyaa naannoo Isiyooloo Bakkorbees jedhamtuutti hidhattoonni naannoo Gaarrisaa irraa dhufte nam lama jeeftee 9 madeessuu jiraatotaaf bulchootii lafaa BBC'tti himan. Rakkoo nageenyaa ta'ee deebii naannotaan mudatu lubbuun nama hedduu galaafattee horii hedduun saamamuu mootummaan ibsaa ture. Jidabree namni 4 poolisii dabalatee naannumtanaatti ajjeefame. Jiraataan Keenyaa Abnuura Dheeraa haal ture akkanaan hima. Nyaaphan waade warri gargaarrisaa kalee galgala biyyannum kana akkanuma harkaan qabdi. Nama du'ee jira nami lama. Amma sanaallee reeffi tokko hin garumisii jira. Ammutan dhibillee reeffa qarnu tokko seen kaan lamechuu jiran. Tokko yaa'u fuunee dhufe awwaalle. Nam sagaliin madaa'e. Nami sagalaan madaa'e cuftiinuu sibitaalii Isiyoolootiif kameeruu ciisa. Warri suniin warrum horii ufii tiffaat horii ka'ee jira kan warri kun hin haadhe. Ibiddaallee ibiddi gugurdaa callaan haati. Ibiddi bommaa. Addereema jaldeessaa ta'uumata Isiyooloo bakbuutu rakkoo tanaa pireezidantii biyyaa Uhuru Kenyaataaf hoogganoota nageenya itti himanuullee furmaata maatuun argannee jette. Nu dhiyeen kana warra jiiranii kenna kanaatti akka nu haadhuu jira. Warri kun garsadii nu haadha. Gara wajiya westiitillee dogoodii nu haadhuu jira. Andeen gara Isiyooloo Saawudii kallee Oobliyaanaa fi ammallee warkaan dhibbi itti daram kaabutu waaqadhaan kana. Guyyaa dheengaddaatii fi kaleellee cufaa bommaan nama haati. Dhibi jiru sirkaalillee ni agarra lafsuun waraansuun dheetaa achi yaa'uuditi. Toostirees akkana kanaatti harkanu qaba. Warri lafti fulaan itti walaadhuu jiran kunini kinaan gubbatti korbees jedhani. Korbeessaan warri booran keessa baasee fudhate. Attiin dursuniin dirxibii jira eskoot jedhani. Fulaan amma itti nam fixan tunini boodanii Gaarrisaa kiiloomeetira 150. Warri lafaa korbees fudhatee eskoot fudhatee amma rabsuuf kina fudhachuu fedha. Gara Isiyooloo Saawudii kaan dhibii gara jalaatiin kuttookka garbutulaa 6 kiiloomeetira garbutulaa irraa fula tokko jirkaan bisa makki warri maqa baasee booranii uchannedha. Kuttookka uchanna bakka Eldeeraa bakka Waacuu kas moddogaashee waltajjaan laftan cufya fudhate. Nam tokko boorana keessatti hin agarta. Taanillee dhibii guddaanii warri lafa hojja dhufee tikatu akka keessummaan dhufu akka quttumaa dhufee chiif keessa qoratee dabkan yaa himne guyyaa cuf sirkaaliitti himna bakka pireesidentiillee guyyaa dhibinu akka wartiim kaawuntii taanaa riba Isiyooloo marsabee jedhannee naan dhibkan cuf himan dhibii keen fulaan argatee of jibbaanne. Karaa cufaan yaayyuu warka nagaa barbaanne of jibbaan karaa cuf karaa beekta namii beekta nagaa barbaaduuf dassuun barbaaduuf cuf yaadadhamne of jibbaanne. Wanni kuniin olkii marra bisaaniitiiniti. Warri kuniin olkii warri qaba olkii lafa qaba. Laftaan irreen fudhachaa nurra qabdi. Qabeen guddaa qabanii warri kun waan kan dhaabbataa nu tuffatee irreen lafteen fudhachuu fedhaa jennee himne. Sirkaaliillee hojja rabbi sodaatee dhugaa argee ammoo wanni warri dubbitee inni fuunee fi yoo nu waan kan jenneeni artiyaanu warri fir deebi'ee dhufee gumboo baasee warra wayi kennee dubbiteen taan labbuusan. Nu amma du'a jireen jirra hojja dhuga feeti. Dhaggeeffatooteen ammoo dhuga gabaabaa addunyaa isanii dhiyeessaa jalqabaan yuunivarsiitiin Finfinnee yuunivarsiitoota Afrikaa cuf caalaa fooyyee qaban jedhamuun sadarkaa 10ffaa qabaachuu beeksise. Bara 2021tti gabaasni US Global jedhamu yuunivarsiitichi Afrikaa bahaatti yuunivarsiitii hundi caal fooyyee qabu ta'uun sadarkaa jalqabaa qabsiisu beeksise. Raayaan ittisa biyya Itoophiyaa tajaajila wangeelaa raajii iyyuu cufaa himachuu fi akka jiru beeksise. Dubbi himaan raayyaa ittisa biyyaa Kaanol Geetna Tadane raajii iyyuu cufaa miireetti gaafatamummaa hin qabnee fi fedhii dhuunfaa isaatiif maqaa balleessee jechuun himata. Ministeerri muummee Soomaaliyaa Mohamed Farmaajoon filannoo faldhabee turee fi haal furmaataa mariin fiduu fi dureewwan naannolee hanga sadarkaa federaalaa jiran walgayyaame. Dhimma filannoo irratti waliigaltee tokko argachuu dhabuun rakkoo nageenya uumee waraanii kaa'uuf ture. Rakkoo kanaa fi paarlaamaan biyyaa aangoo pireezidantii ka waggaa 2 dheeressitee turte murteessanii haaqan. Abbaan alangaa Firaans galmee himannaa qondaaltota waraan Firaansii duguuga sanyii Tutsi waraan barkum 1994 raawwateen wajjin hidhata qaban akka daancitu gaafate. Qorataan yakkaa loltoota Firaansii nagaa eegumsaa fi garasii bobbaafaman dhimmichi wajjin hidhata qabaachuun raagan agarsiisin jiru jedhu.
Ministeerri muummee Indiyaa Narendra Moodiin waa'ee COVID-19 dhiisanii filannoo irraa xiyyeeffachuu isaatiif filannoo geggeessaa jiran irratti kutaa biyya murteessituu keessatti mo'atama. Narendraan kan biyyattii kooronaavaayirasiin dararamaa jirtu filannoo irraa xiyyeeffachuu isaatiif guddoo qeeqame. Indiyaa namni guyyaatti kooroonaan qabamu 300 gahe. Dhiyeen kana arbi tokko keenya naannoo Marsabeetii irraa gama Itoophiyaa godina Booranaa qaxaamuree uummatni garmalee gammadee eegumsi akka godhamuuf mootummaaf jiraattotaatti dhaamachaa turan. Bakka arbi hunjiru hordofuu fi seenaa bineensota Oromiyaa nama hubachiisuu fi miidiyaa hawaasaa irratti namni hedduun barreessaa ture. Barbaada arbi kanaatii fi eegumsi akka godhamuuf aanalee godina Booranaa cufirraa namni dhufee iddi lolaaf dirreellee namitti ergan. Arbi tokkichi kanaatti garuu namni maaliif qiliixame? Duraanuu qara Itoophiyaa godaanee ammallee gana yaayyuu lafuma fi deebi'ee hajedhuuf namni akkan gammadaa jiru ammallee booranallee akka malee waan milkii guddoo dassaati akka himan booranaallee silaa'oo dandeenye gara na haali mijeessinee bineensaadan nama hin godaansituu malee sila godaansifachuuyyuu feenaa ta'uuti ammoo inni nuyyoo jaali mijataan garan jiraati bineensi hin beeka qilleensallee hin beeku waan cuf hin beeku waan ta'eef ufumaan godaanee dhufaa jechuun jaali mijataan garan jiraati. Bineensi bosonaa hin jira bakka hedduutti adamsanii hadhanii balleessanii ka'asii immoo baga dhufte baga nuu dhufte baga asii bahe asumatti deebi'e. Kana qofaa miti kaafellee akka dhufu already hordofaa turanii. Wanni biri booran tokko duri gada jaldeessaa kanuu ijoollee barisan hin dhalatini laftan dhufu. Sinitti baafatee booranii ijjeesse. Aadaan jedhan karaa karuu dhufaa jedhan. Kun amma addu hormarbaa dhufee dhufamma laalee ontukiini deemee labdooyatee gargara gaafa immoo gargara manaan dhufadhani beekta. Kana akkasitti wanni sun yoo dhufsira booranaa wanni kun dooyaa deemaa dooyaa hin tuqan. Jaarsi argaa dhageettii abborbor bulee dhufiinsa arba kanaa bilbilaan itti himuu dubbata. Durri arba dabalatee bineensi bosonaa hedduun godina Booranaa keessa baqatee keenya taakuu jaaroleen biyya himti. Giri beeta wanni inni arma keenya keessa muree fadhiisuma sassawwaa hadiyaar biyya kun areeroon tun lafti baddaan cuu gafarsa qabdi. Hadiisumaan la itti lolaa kan cuu keessa hadhanii baasan. Keenyaan ammoo eeguu bineensaatiin nuti Itoophiyaan eeguu bineensaa kan akkas hin tolfanne. Kanaaf akkana hadhanii tuu lafa keessa baasan tuu lafti booratuullee cufa. Ta'aree ta'iddi lolaa ta'tuqaa kun cufa arbaa warseessa gafarsuuf hin qabdi. Tattawwaa kan cuuf hin qabdi malbee kan cufa hadhanii keenya keesse. Jiraatan iddi lolaa abqaalichnuuraa durii bineensa kana adamsanii biyya baasanii garuu dhalooti ammaa barnoota waan qabuuf fedhii bineensaa guddoo qabaa jedha. Agammaallee karaa arbii godaan mallattoon jiraachuu hima. Arbi kunin agamma mallattoon isaa adda adda hin jirti. Karaa arbii godaan faa, karaa arbii tirakkat faa, karaa adda adda kan inni durii armachi gabbu'ellee ni jira beekta inni durii iyyuu gara Itoophiyaa godaane. Naannoo namni inni tirakkattuun beekta naannoo kaartahaa jiratanii rakkate achumaddu. Gaaf godaan sun arbii hedduun dabree kan inni rakkatee gartee gabbuu dadhabee arbii achi du'ellee ni jirti. Naannoon tuni nama iddi lolaa irraa yoo karaa sololoo deemanii karaa arbii tirakkatee jira. Kan eeginu dhalannee iyyuu lafeen isaaleen achuu jirti. Barbaada arba kanaatti itti mataa ka ture itti gaafatamaan paakii biyyoolessa Booranaa Abni Guusee Waataa uummanni kun arba kana eegee simachuu isaatiif badhaafamuu qabaa jedha. Paakiin biyyoolessa Booranaa bineensota hedduu qabdi. Keessumaa simbirree yookiin simbirroo bakka biraatti hin argamne asitti argamtii jedha Abni Guuseen. Simbirroota akka addunyaa kanarraa bakka hunda hin jirre naannoo sanitti sadiitu jira. Ka addunyaa irra hin jirre kachi Boorana qofa saniiyyuu immoo reenjii restricted ta'anii gabaabbinaan jiran. Bakki itti harreen diidoo gosti lamaanuu fulaa tokko yeroo tokko argamti. Ibeen akka Afrikaatittuu guddoo hin jiru akka Itoophiyaatti immoo hin jiru. Paarkii biyyoolessa Booranaa kana qofa keessa jira. Leenciin jira bal'inaan jira. Sattawwaan bal'inaan jira. Saalaan bal'inaan jira. Ati heddiin diidaa gosa lamatu jira. Gosa kaan immoo qeerransa guddaa jedha. Yookiin immoo qeerransa gurraacha leopardii jedhama. Inni immoo gosa lama black morti kan jedhamu paarkii kana keessa kan jiru. Dhaggeeffattootteen sagantaan keenyaarraa aganumaa nu eegatanii dhaggeeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaansi galgal kanaa daddaftee na dhungatteef dhiirsinaan taatu jedha. Hiikaan isaa isan biraatti maanii kooment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Elias Mulugeetaa gam teknikaatiin Oskar Bunga kan isaniif dhiyeessan Asli Galgalooti Agborii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaan dhan bulaa.